Sirbano galatake, ano galatake, gatinam nimbafne bafte nagote. Odu odu galata odu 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 galata odu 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 galata odu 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 galata odu. Evni nufse otaku galani kan kunombari. Otaku galani kan kanuf kakate. Otaku galani kan Yesus talate. Otaku galani kan evni nufse. Otaku galani kan. Baga alachuu gooftaa keenya Yesus Kiristoosiin isin ga'e jechaa ayyaana haala gaarii ta'een bifa kanaan maatii atleet Shuuraa Qixxaataa wajjin dabarsaadha kan jirru. Egaan namni salphaatti sadarkaa kanarra ga'u bu'aa bahii baay'ee keessa darba. Egaa bu'aa bahii atleetota keessa darban immoo guddaadha. Mee sadarkaa kanarra ga'uudhaaf bu'aa bahii keessa darbe gabaabaatti waan nuun jettu qabda? Egaa waa baay'ee keessa darbee atleetiin tokko wuxxeetii fiduudhaa fi waa baay'ee keessa darbeetu malee akka salphaatti wuxxeetiin hin dhufu. Maaliif atleetiin tokko wanti sarraatii eegamu gara wuxxeetii gaarii tokkotti seenuudhaa fi dirqama tokko ofitti amantummaa hojii hojjetu keessatti ofitti amantummaa qabaachuun barbaachisaadha. Lammaffaa immoo haala hojii isaa sana ilaalchisee hojii tokko isteeppii sadarkaa qaba haala ittiin deemamu. Haala hojii atleetiin tokko qabxii gaarii irra gahuudhaaf haala kamiin deemuu qaba tokko ofii isaallee yaaduun barbaachisaadha. Lammaffaallee leenjisoota atleetiksii leenjisan kana isaaniin illee qoratuun barbaachisaadha. Hojii tokko irratti wuxxeetiin tokko akkamittiin fiduu danda'a jedhanii gaafachuun barbaachisaadha. Ofiis immoo dabalataan haala ittiin wuxxeetii kana fidanii fala ofii uummatuun illee barbaachisaadha. Hojii ofii seeraan kabajanii hojjechuun dirqama waan nama barbaachisu ulaagaa jiru hundumaa jechuudha. Haga danda'anitti hin guuttatu addeen dandeenyetti immoo jabaatanii bakka otoo abdiin kuttiin hojii ofii galmaan gaatuudhaa fi rakkinni barbaade illee yoo jiraate dirqama rakkina sana ilaalanii hojii ofii irraanfatuu miti. Hojii ofii otoo hin dagatiin yoo seeraan ofitti amantummaatiin hojjetanii shaakala gaarii hojjetanii yaada leenjisoonni haasa'an illee fudhatanii hojii isaanii sanatti gara guddinaatti ol deemsisuudhaaf wanta barbaachisaa ta'e hundaadha yoo dhaggeeffatanii yoo itti deeman namni tokko guddatee bakka inni ga'e ga'uu wanti isa dhorku hin jiru ga'uu hin danda'a. Kanaaf ofitti amantummaatiin hojii kamillee an hojjetanii ofitti amananii hojjechuun dirqama. Waan kana ibsa. Yeroo jalqabaaf biyya alaa bakka kam deemtee dorgomte mudannoon si quunname jira? Maaltu moote? Maal fa'aa yaadatta? Yeroo jalqabaa fi biyya Chaayinaa magaalaa Shaangaay kan jedhamu achi deemeen dorgomee ture. Yeroo sanatti yeroo jalqabaatti anaa fi gara biyya alaa ba'uun bakka mana fincaanii keessa akka carraa ta'e daawwitii guddaa wayiitu hin jira mana fincaanii keessatti laxxafamee jechuudha. Iddoo siree qabattee jirtudha? Algaa bakka ciisichaa kophaa kee achi keessa ciistaan kophuma kooti kifilii tokko kophuma koo naaf kenname ture. Daawwitii guddaa wayiitu hin jira. Ala fakkeessa yoo achi daawwitii sana yoo ilaaltu goodaa yookiin bakka biraasaa fuuldura kee jiru asitti itti mul'isaa hin beekamu bakka barrii banaama fakkaata. Darbuuf yoon akkana itti wannee adda kanaan ittiin bu'e. Itti bu'ee homaan dubbannee otoo namni na bira jiraate illee natti kolfuu danda'a kophaama kooti. Sukkuun madhee mancal jedhee. Dabalataan immoo xiyyaara keessatti wanni fincaaniin jira achi keessa. Achi keessa yeroo banan nan ilaala. Akkaataa itti isaan banan yeroo jalqabaa waan naqeef ilaalee
banadhee lixe fincaan naqamnaan. Fincaan fincaa'ee nan ba'a jedhee banuun garuu salphaadha. Naaf baay'ee natti ulfaate banuun isaan beekne. Yeroo jalqaba seentu moo? Lakki yeroon seenee ka'eetan mana fincaanii baheetan bakka taa'umsaatti deebi'aa dheetan warri nan harkisaa hin banamu. Harkisaa hin banamu. Anko akka kosokos naan bakka homtuu dhageettii dide. Achi keessa yoo xiqqaate naannoo daqiiqaa 30 achi keessa dhaabadheera. Warroon namoonni biraa mana fincaanii ma jira siin jedhu isaan? Namoonni biraa dhufanii dhaabatanii ganaa baay'anii eeggatuu achuma keessa jira deebi'aniitu an biraa dhaqanii seenuu ammas tokko deebi'ee dhufee dhaabatee eegee yoo dadhabeen kosokosa. Kosokosee namni akka achi keessa jiru immoo beekama. Homaa bakka wanni banamuuf kosokosee wanni jedhee namni banuuf dhaabamnaan innis carraa mana fincaanii biraa seenuudhaaf eddee biraa carraa eeggatee dhumarra warri achi keessaati nyaata wanta adda addaa kennanii wanni jedhan warroonni xiyyaara keessummeessan. Isaan numa ilaalu daa'ima ilaalu achi keessaa namni bahuu dide. Booda isaantu bane. Karaa bakkee sirraa banamoo akkam ture? Isaantu banee nan achi keessaa bahe. Natti dudubbannaa namani afaan illee baay'ee hin dhaga'u afaan. Isaan garuu mana taasisan sun jedhee. Afaan Amaaraan dandeessi turte jiras? Ani illee hin danda'u. Walii galuu hin dandeenya. Bannaan baheen gara teessoo keessaa. Isaan yookaan gara otoo waan dubbattiin siin jedhee gara taa'umsa kootti deebinaa natti kolfanii siin jedhan. Mudannoo namatti toludha. Mee gaaffii biraan si gaafachuu barbaadu Gooftaa Yesuusiin akka fayyisaa lubbuu keetiitti yoomidha kan fudhatte haala kamiin fudhatte immoo yaadatta? Egaa yoo xiqqaate yeroo sanaan haga ammaa kanaatti gara waggaa 10 akkasiin ta'a. Yeroo sanaa maatii biran jira. Maatuma koo biratuman jiruuti manni waaqeffannaa cheerchiin naannoo keenya akkanuma baay'atee meetira 200 irraan ta'u. Achi jira achumatti maatiin koo warroonni kaan turaniiru erga Waaqayyoon fudhatanii. Ani gara waggaa 10 akkasiin ta'a. Achumatti namanan. Maatii kee jechuun maatiirraa fudhatte moo ati amanaan turre maatima keessa taateeyyuu Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu keetiin fudhanne moo akkaataa kam ture? Fudhadhee garuu haala amantii wanta adda addaa kana yeroo sana baay'een beekuu erga wanni dheetii wanta hundaa erga ifanaa godhanii ittuma ciccimaan dhufe malee keessa koo keessatti amanaan ture durayyuu. Daa'imummaa makeetii kaastee amantee jechuudha. Maatiin keessa kiristaanota turan jechuudha. Tolee, mee yeroo jalqabaatiif gara waldaa araara waaqayyoo addunyaa akkaataa kamitti dhuftee eenyutu immoo si fide? Yeroo jalqabaatiif akkuma dura kaasee ture yeroo sana 2007 moo akkana ta'e 6 ta'e kana keessadha. Yeroo sana dhukkubsataan ture dhukkubni taayifoodii wayii na qabeetu waayee dhukkubsataan ture. Obboleessi koo kun Gulummaa Qixxaataa yuunivarsiitii Naqamtee irraatii barata. Akkanuma ilmi adaadaa koollee Rabbumaa Fiixee jedhama. Innis achumaatii barataa isaan boqonnaadhaa fi gara qe'ee dhufanii jiru. Ani immoo dhukkubsataan jira yeroo sana isaantu na fuudhee dhufee yuuti achi. Achi isaan na fuudhanii dhufanii ani achumatti fayyee gara barumsaatti deebi'ee baay'ee turiin yoo baay'ate ji'a tokko irra hin ta'u as dhufe gara magaalaa Finfinnee kana dhufe asumatti tireeningiillee deebisee gara manaajira biratti biyyattillee akka dhuunfaa kootti tireeningii hojjetaan ture. Dabalataan immoo asitti bara 2007 moo kana keessaas dhufee tireeningii manaajira biratti hojjetuu jalqabe. Isaanuma biraa otoo hojjedhu naannoo turtii ji'a 3 akkanarra hin ta'u gara biyya alaa na erganii waan duraan haasa'aa ture sadarkaa sanarra ture erga as dhufee
asitti hojiitti seenee gara alaa ergamee wuxxeetii wanta adda addaa ergasiitii wanti dhufe hundumtu. Tole namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayee siif kadhataniiru. Erga isaan siif kadhatanii booddee jijjiiramni jireenya kee irratti ta'e maalidha? Maalimmoo siin jedhan isaan? Mee wanta waldaa araaraa Waaqayyoo addunyaa gaafa dhuftee wanta ta'e wanta yaadattu daawwattoota keenya biraan nuuf ga'e. Egaa wanti hundumtuu duraan tireeningii bichaa hojjedha malee wuxxeetii waan tokko wanti fideen jiru. Naannumatti hojjetaan ture. Erganii gara waldaa araaraa kana dhufeeti. Ani dura kiroosii wayii asii gara wanni irraa gara sulultaa kanatti gaggeeffame yeroo san kiroosii fiigeetan gara qeetti deebi'e malee gara Finfinnee kana as taa'ee as turuu hin dhufne ture duraan fiigee man deebi'e erganii deebi'ee qeetuma barnoota baradhuutii dhukkubsataan ture kun obboleessi koo kun Gulummaa Qixxaataadha. Akkuma diirama kaasee yuunivarsiitii Naqamtee achi barata ture achi boqonnaadhaa fi gara biyyaa gale maatii bira dhufee nan dhukkubsataan jira yeroo sana shaakala'uu dhiiseera naannoo yoo xiqqaate gara ji'a tokko ol baay'ee na dhukkubee tireeningii addaan kutee dhiiseera ture. Inni yeroo sanatti gara waldaa araaraa deemnaa kottuu jedhee na waame naannoo isaanuma waliin gara cheerchiin dhufe gara waldaa araaraa kana gaafa dhufuutii achi keessatti dhukkubsattoota hundumaatiif maqaa dhukkubaa hundaa baay'ee waamaniitu dhukkubsattaa jirtan kanarraatii fayyaadhaniitu wanni jedhan. Ani gaafuma sana waldaa dhufee cheerchii maatii bahee waaqeffadhee galgala yoo wanni nafti koo hundumtuu natsaadha. Dhukkuba si dhukkubaa ture irraa na dhukkubaa ture. Ani isaan dhaabatanii hundumaadhaaf maqaa dhukkubaa waamaniitu dhukkubsataa jirtan irraatii fayyaadhan. Anillee waan nan dhukkubsadhaa jirurraati fayyee akka boramtiisaa ganama bakka shaakala'uu achumatti jalqabe. Achumatti tireeningii jalqabee gara mana barumsaatti maatii biratti deebi'ee otoo inni baradhuutii gara magaalaa Finfinnee kana dhufee asii ji'a 3 bichaa waan hojjedhee gara biyya alaa deemee sadarkaa sadaffaa bahee gimaash maraatoonii illee nan fiigaa maraatoonii illee nan fiigaa wuxxeetii sirriitti ergasiitii bakka waa bareedaa argatuu jalqabe. Achi deebi'een yeroo cheerchii dhufnee ture dhiyoo kana. Kan amma ittiin wal dorgommii kana mo'adhee dhufee amma achi gara waldaa araaraa dhufee dhugaa bahee kana yeroon cheerchii dhufee hondee naa kadhatanii wal dorgommii fuuldura kee jiru mo'adhuu kootu mo'ichaan dhuftaa ispiidiin lafa kanarraa si argatu dhuftee immoo dhugaa baata jedhanii naa kadhatanii akkuma isaan naa kadhatanii dhufee gara hojii kootti deebi'ee shaakalatoo hojjedhuuti gara wal dorgommii kanaa deemee wal dorgommii kana mo'adhee dhufee jechuudha. Tolemee erga isaan sii kadhatanii booda erga waldaa araaraa dhuftee booda jijjiirama maal faatu ta'e jireenya kee irratti ati atileetii tokkodha. Duriyyuu mo'achaadha kan turte. Akka sila jettetti egaa dur nan shaakallii nan godha. Garuu firiin argadhu itti badaa milkaa'u jechaadha kan turte. Erga waldaa araaraa dhuftee booda erga namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayee sii kadhatanii booddee jireenya kee irratti wanti ta'e maal mee daawwattoota keenyaan biraan nuuf dhaqqabsiisi. Egaa erga kadhannaan sun achitti naa ta'ee booddee tokko wuxxeetii babbareedaan fide. Dabalataan immoo jireenya gaarii jiraataa ture gammaattu jechuudha. Jireenya gaarii irra jira. Maatii koollee seeraan akka gaariitti jiraachisaa. Akkanuma warra koollee haadhaaf abbaa koo obbolaa koo nama biraa irrallee darbee jechuudha. Isaan bira darbee nama biraallee haga aqiimii kootti baay'ee gargaaraa jira. Wanti ta'iin ta'e kuni ana qofaaf otoo hin taane hunduma faayidaan Waaqayyo na gargaaree wanti ani ergasiitii jireenya gaarii jiraadhee waan ani argadhee
ana bira darbee maatii bira darbee nama biraallee sirriitti gargaaraa jira. Kanaaf ani jireenya gaarii jiraataa jira jechuudha. Gama biraatiin wantan si gaafachuu barbaadu jechuudha. Atileetiidhaati. Dhamaatiin keessa jira. Atileetii tokkoof kadhannaan yookiis waaqayyoon kadhachuun fuula waaqayyoo barbaaddachuun bu'aa akkamii qaba? Atileetotaaf keessumaa atileetota gooftaa beekanii fi bu'aa akkamii qaba jettee yaadda? Egaa waaqayyoon kadhachuun wanti karaan waaqa duuba karaan biraa hin jiru. Haga barbaadellee laffa'ii haga barbaadellee cimaa ta'e yoo waaqayyo si gargaare malee waan hojjettu keessatti hojii kamillee galma ga'uu hin dandeessu. Kanaafi hojii kee hojjetataa waaqayyoon hojii kee irratti yoo kadhatte waaqayyo waan ati kadhatte sanaaf yoo itti dadhabdee hojjette ija hojii kee si agarsiisa. Kanaafi namoonni hojii isaanii illee jabaatanii hojjetanii waaqayyoon yoo kadhatanii galma hin ga'u namoonni jechuudha. Yoo hojiima qofa jedhanii hojjetanii waaqayyoo yoo hin qaban ta'e bilaashama xaarii waan faayidaa hin qabnedha. Gufuu baay'ee jira. Gufuu sana bira immoo kan dabarsu waaqayyoodha. Kanaaf waaqayyoon kadhatuun gara waaqayyootti cimuun barbaachisaadha. Tole galatoomii yeroo si dhukkube sana jalqaba waldaa araaraa gaafa dhatte si dhukkubaa akka ture dhukkubarraa akka fayyiteedha kan dubbatte maal ture kan si dhukkube dhukkuba sanarraa immoo fayyiteetta dhukkuba si dhukkubaa ture sana daawwattoota keenyaaf hin ibsita achi booddee immoo atileetota akka keetii biyya kana keessa jiraniini maal jetta maal gochuu akka isaan qabanidha kanatti gorsitu. Yeroo sanatti gaa anaani yooni ciisellee bakkan ciisu hundaa dhagni koo bishaanumatu narra yaa'a akka dafqaatti jechuudha. Bishaantu narra yaa'a uffata irra keessaan uffata uffadhee rafu qullaama koo rafa. Amma firaashiin irra ciisu irratti illee karaa cinaacha koo jala bishaanuma ta'a. Nafti koo immoo sirii akka malee na dadhabee nafti na caccabee nafti koo hagana yoo meetira 100 deemuu hin danda'u. Miilla keessi dhukkuba ture jechuudha. Lukaan socho'ee meetira 100 deemuu hin danda'u yeroo sanatti. Midhaan illee danda'ee nyaadhu. Akka malee dhukkubsadhee sirii immoo fiigicha immoo maqaa saawwan ijoollota goddanyaa nan qabaa namoota mucaa wayii hin jira naannoo keenyadha. Isa waliin tireeningii goona ture. Inni bakka yeroo hundaan dhufeetu inni gaafataa nama bira taa'eetu mucaan bakka garmalee baay'ee aara. Waa'ee shaakalaafaa bakka abdiin kutiin isoomaa mitiin fayyitaatti deebitadhee baay'ee na gorsa ture. Yeroo inni waa'ee tireeningii yoo inni dubbatu hin jaaladhu bakka sirii nan jibba waa'ee shaakala ispoortii hojjedhu kana. Akka malee hin jibbaa olii gadi socho'uu hin danda'u. Mana fincaanii giddii manii bahee wanneedha. Erga gara waldaa araaraa dhufeeti wanti kun hundumtuu narraatti cabee anillee gara shaakala kootti deebi'ee gara wixeetii fiduutti illee ce'e. Kanaaf immoo namoonni atileetonni yeroo baay'ee mudannoo waa baay'ee qabu. Inni kaan lukaan dhukkubaa waa baay'eedha bakka waan xiqqoo irratti eeggata hojiin ispoortii immoo. Xiqqoo ishee wakkaan fakkee keessaa deen tokko si dhukkubnaan fiiguu hin dandeessu. Waa baay'eetu nama mudata. Mudannoon dhukkuba wanta adda addaa jira ispoortii irratti. Waan sun immoo waanuma xiqqoo isheetiin ati fiigdee wixeetii fiduu hin dandeessu. Dhukkubni ati guyyaa 2-3 ciistuu hojii ji'a 2-3 hojjette si harkaatii balleessa. Ganaa immoo achitti immoo gara hojii sanaatti fayyitee kaatee deebi'uu fi akka salphaatti daftee bakka kee duraatti deebi'uu hin dandeessu. Kanaaf immoo waa hundumaa kana immoo fayyaallee kan namaa kennu milkaa'inallee kan namaa kennu waaqayyo waan ta'eef namoonni gara mana waaqayyoo dhufanii fayyaa isaaniitiifis kadhatanii milkaa'ina hojii ofiitiifis yoo kadhatanii wanti isaanii daangessee gara duubaatti isaan deebisu hin jiru. Bakka garaa isaanii ga'uu danda'u jechuudha.
Tole, mee nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyeedhaan maal jettaan mee? Isaaniin baay'ee bakka yeroo sanatti akka malee dhukkubsadhee isaan keessa darbee Waaqayyo naan illee na fayyisee gara wixxeetii kanaatti illee na fide. Kanaaf Waaqayyo isaanaa eebbisuun jedha. Humna isaa isaaniif haa baay'isuu. Amantummaa isaanii kana caalaa isaaniif haa dabaluun jedha. Isaan namoota hedduu bakka quxura kan hin qabne amma dhukkuba adda addaa irraati Waaqayyo isaan keessaan dadhabbii isaanii jilbeeffatanii kadhatanii tsoomaanii kadhatanii midhaaniif bishaan illee lagatanii yerootti bakka isaanii ofirra darbanii of dhiisanii namoonni akka fayyan akka rakkinni tokko isaanii mudannee kanaaf jilbeeffatanii ija dadhabbii jilba isaanii kana Waaqayyo argeetu isaan keessa darbee nuun illee asitti nu gargaaraa jira. Addunyaa guutuu gargaaraa jira. Kanaaf immoo Waaqayyo isaanaa eebbisuu. Humna kanallee dabalee isarratti dachaatiin isaaniif haa dabaluu hin jedha. Bagattiin si ga'e. Bagolumaan nu ga'e. Tole, mee daawwattoota keenya wajjin wal barii. Ani Atileet Biraanuu Geeddafaan jedhama. Kan inni itti dhaladhee godina Shawaa Lixaa. Aanaa Callee Ganda Jaarsoo Dirree Gadaati. Tole, ati egaa shuuraadhaaf maalidha? Ani shuuraadhaaf hiriyyaadha. Hiriyyaa bakkuma hojii irratti wal barree hojii bakka tokko hojjennasii hojiin keenyas wal fakkaata. Tole, mee shuuraan akka hiriyaatti egaa hiriyaadha isin hojiis yookiis ga'een keessanis tokkodha. Lamaan keessanii yoo atileetotadha. Shuuraan maal fakkaata? Nama akkamiiti shuuraa ibsitu siin jedhani akkamitti ibsita? Shuuraan atileetota jiran keessaa natu isa durallee dhufe hanga warmarree keessatti shuuraanii nama yaadni isaa jijjiiramu miti, nama yaada tokko qabudha. Hojii irra isattis ta'ee namaaf yaada gaarii qabaachuudhaan illee nama amala isaa fi yaadni isaa tokko ta'edha. Hojii isaa irrattis nama wajjin jiraachuu irrattis yaadni isaa tokkodha. Hammana jedhee ibsuu hin danda'u shuuraa. Bakka deemutti karaa deemu hundumaa irratti yaada ifa ta'ee fi yaada gaarummaa qabuudhaan deema. Hojii isaa irratti illee nama faana jiraachuu irratti illee haala gaariidhaan nama deemuu danda'udha. Anaa fi hiriyyaa bichaa miti akka obboleessaatti illee kan wajjin jiraannu. Tole, galatoomii mee atileetii fi atileetiksummaaf jechuun yookiis jiruu keessan egaa atileetiidha. Atileetii tokkoof kiristaanummaan akkamitti waliin deemu? Waliif maalidhas? Walii wajjin deemuu immoo hin danda'u? Atileetii fi amantiin baay'ee walitti dhiyaata yeroo ilaallu. Atileetii tokko waan baay'eetu mudata. Fiiguu bichaa otoo hin taane amantii qabaachuun barbaachisaadha. Amantii yeroo jennu immoo amantiin gosa baay'eetu jira. Garuu atileetii kanarratti gufuu baay'eetu baay'ata. Kan namaatiin hin danda'amne, kan bakka barbaadde deemtee illee fayyuu kan hin dandeenye harka Waaqayyoo bichaattidha kan fayyuu danda'amu. Yaallees agarreerra. Gajjallummaadhaan naa kaafne amantiidhaan dhufne. Amantiin irraa innaa fagaannuu fi gara amantiitti deebinee innaa Waaqayyoon kadhannu wanti nuun milkaa'uu fi wanti nuun milkoofne garaagarummaa isaa agarreerra. Kanaaf Waaqayyoo malee hin milkaa'u fiigichillee gufuu baay'een fuuldura waan jiruufi kanaaf amantiin sunii fi fiigichi kun wal fakkaata. Kanan si jechuu barbaadeefi namoonni baay'een amantii malee deemaniitu atoo milkaa'in karaa irratti kan nafantu jiru. Maalummaa dhibee isaanii illee atoo hin bariini tokko jiru amantii namtillee kan waa ibsachuu kan hin dandeenye maalummaa amantii isaanii illee ibsachuu kan hin dandeenye jiru. Garuu waaqa nuti waaqessinu waaqa akkasii miti. Waaqattiin ibsannee waa dubbanne Waaqayyo immoo isa dubbanne sana nu mirkaneessuu kan danda'u waan ta'eef amantiis akkasiiti waan ta'eef amantii fi atileetummaan baay'ee walitti dhiyeenya guddaa qaba. Atileetonni baay'ee kan rakkina kana maalummaa amantii kan isaaniif hin galle kan rakkatan illee dhibee garaagaraadhaan baay'eetu jiru. Kana jechuun barbaada. Tole, waldaa araaraa beekta gaa dhattees sirmaattee beekta kanaan dura akka odeeffadheetti. Mee waldaan araaraa siif maali? Akkamitti ibsita waldaa araaraa Waaqayyoo addunyaa? Waldaa araaraa addunyaa akkattan ibsu
karaa baay'eedhaa garuu gabaabsee ibsuu hin barbaade anaa fi hundee jireenya anaaf ta'e matuma koorraa kaasee jechuudha. Karaa biraa immoo ilaaltan shuraa irratti illee ilaaluu dandeessu. Anaaf illee yeroo baay'ee mokkoree dadhabe yaalee kanan dadhabe achi dhaqeetanii na dhukkuba ture. Achi dhaqeetanii milkoomallee argadheera. Hanga Waaqayyo gargaaretti yeroo lama dhufeen ture. Ijoolleen baay'ees immoo ijoolleen baay'een nuti beeknu jijjiiruu darbanii kan dhaqanii itti fayyanii galanii. Maqumti isaa araara jechuun araarumadha jalqabuu duraa fayyina guddaa waan qabuuf araara jedhame. Kanaaf anaaf waldaa araaraa jechuun anaaf isa jalqabaati. Tole galatoomii mee dhuma irratti carraa ergaa bagattiin isin ga'ee namatti hin jettu yoo jiraate carraa isaan siif kenna. Bagattiin isin ga'ee jechuu barbaadu jalqaba irratti maatii koo ganda jaarsoo dirree gadaa jiraatan haadha koo fi abbaa kootiin obbolaan koo fi namoota naannoo keenya jiran hundumaatiin baga isin ga'ee jechuun barbaada. Itti aansee amantoota waldaa araaraa hundumaatiin tajaajiltoota isaanii irraa kaasee fi amantoota kiristaanaa muluu kan jiranii baga isin ga'ee jechuun barbaada. Galatoo ulfaadha. Tole galatoomii bagattiin si ga'e. Amiin walumaan bagattiin nu ga'e. Daawwattoota keenya wajjin wal barii. Ani maqaan koo Atileet Balaa Muluun jedhama. Kanan dhaladhe lixa Shawaa aanaa Abuunaa Gindabarat ganda qotee bulaa Koluu jedhamu keessan dhaladhee guddadhe. Shuraan siif maal keeti? Shuraan anaaf hiriyyaa kooti. Hiriyyaarraa darbee akka maatii kooti naaf shuraan. Tole mee shuraa akkamitti ibsita? Shuraa akkattiin ibsu shuraan karaa baay'ee ifuu hin danda'a garuu gabaabsee ibsuu yoo barbaade shuraa jechuun fakkeenya guddaadha. Irra deddeebi'anii kaasanitti hojii isaa irratti nama adda duree saatiitti kennee yerootti kennee hojjetu eenyumaaf illee fakkeenya ta'ee fakkeenyummaa isaa irra darbee hojii isaa sanaaf ija isaas immoo firii isaa ijaan argine nuuf immoo jajjabina guddaa kan nu ta'edha. Kana bira darbuun shuraan atileetota biroorraa wanti adda isa godhu xinnaan jedhu guddaan jedhu irra caala wanti isa ajaa'ibsiisu tokko akka kootti atileetota gurguddoo biratti mul'achuu hin fedhu shuraan. Warroota ganaa lafaa ka'an atileetota xixiqqaa kan akka keenyaa warra duubaa dhufan kana gorsa kennuudhaan bira dhaabachuudhaan gargaaruudhaan yaadaan maallaqa isaatiin karaa gara garaatiin atileetota xixiqqoo bira dhaabachuu barbaada. Kanaaf atileetota biraarraa adda godheen isa ilaalaa adda godheen illee isa ibsa. Tole ati egaa atileetiidha. Gooftaattis amantee kiristiyaana akka kiristiyaana tokkoottidha kanati jiraachaa jirtu jireenyi kees kana fakkaata. Mee kiristiyaanummaa fi atileetummaan maal fakkaata? Akkamitti ibsita? Amantii fi hojiin kuni wal fakkaataadha. Waan jedhu yoo akkuma xiyyeeffattee saatiitti kennite yerootti kennite akkuma hojii keetti bobbaatu amantiinis kanuma barbaada sirra. Yeroo keetti Waaqayyo waliin saatiitti kennite yoo of hin dadammaskine akkuma hojii kanas yaalaa gadi bu'a jechuudha. Waan jedhu atileetiidhaaf immoo amantii kadhannaan jechuun biqiltuu bishaan argata jechuudha. Akka sana yoo atileetummaan gara amantii wal bukkee qabne ibsina jechuun I don't know wal fakkaataadha bakka. Maaluufi yoo amantiin maal fakkaata jedhamoo ta'e amantii jechuun hojii kana wajjiniin garaagarummaa qaba jedhee iyyuu yaaduun akka kootti. Kanaaf amantii jechuun hojuma kana jechuunis immoo amantii jechuudha akka kootti. Xiyyeeffannaa barbaada lachansaayyuu itti yaaduu barbaada. Akkuma hojii keetiif iddoo kennitu gaafa amantaa keetiif iddoo kennitu hiikama baay'eetu ta'a. Atileetonni immoo xaxamsa baay'ee irra jira. Waa hedduutu irra jira. Gaafa gara Waaqayyoo dhufe garuu namoota baay'een hiikamee hiriyoota keenya baay'ee illee beekna. Achi dhufanii lubbuu haaraan illee dhufanii milkaa'anii lafa abdii muratanitti
waldaan maraaraa kanatti bahanii jiruun isaanii baay'eetti fooyya'ee karoorri isaanii baay'eetti milkaa'anii kan galma ga'an hedduu isaaniitu jiru. Kana jechuudha. Tole galatoomii dhumarratti ergaa bagattiin isin ga'ee namatti hin jettu yoo qabaatte carraa isaan siif kenna. Ergaan bagattiin isin ga'ee maatii koo hundumaa bakka isaan jiranitti akkasuma hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'ee jechuun barbaada. Galatoomii ulfaadha. Daawwattoota keenya ayyaana gaarii irra deebinee bagattiin isin geessiniin jechuu barbaana. Bara 2013 ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin magaalaa Finfinnee mana Atileet Shuuraa Qixxaataatti kabajaadha kan jirru. Turtiin keessan ammas nu faana ta'u. Yeroo gaarii. Faayisaan nuuf kenname, mootiin nuuf kenname, hagamanuu. Faayisaan nuuf kenname, mootiin nuuf kenname, hagamanuu. Faayisaan nuuf kenname, mootiin nuuf kenname. Tolee galatoomii bagattiin si ga'e. Baga walumaan nu ga'e. Daawwattoota keenya wajjin wal bari. Ani Tamasgeen Lammeessaan jedhama. Kan dhufe godina Wallagga Bahaa. Aanaa Kiiramuu irraan dhufe ganda caffee Soorumaa irraa. Tole Shuuraan siif maal keeti? Shuuraan naaf hiriyaa kooti. Addee shaakalaatti isa beeka. Shuuraa jechuun naaf nama guddaadha. Nan kabajaa, nan jaalladha. Jechuun addee shaakalatti yeroo shaakala gaafiinis wajjin deemna. Xumurrees immoo addee shaakalatti isaa agarra. Kanaaf Shuuraan xinnaas guddaas hin jedhu. Nama hundumaa duukaa garbu'ee nama haasa'udha. Jechuun Shuuraan naaf nama gaarii akka kanaatti ibsa Shuraan. Mee atileetummaa fi kiristaanummaan? Atileetummaa fi kiristaanummaa jechuun atileetummaan amma miila duwwaatiin fiiguudha. Atileetii jechuun miilaan fiiguudha. Miila duwwaatiin fiiguu immoo miti. Atileetummaan jilbaanis fiiguun isa barbaachisa. Maaliif amantiin qabdu taanaan miila qullaa fiigdee galmaan ga'amu. Maaliif bara kana keessa namoonni kallattii garaa garaatiin deemanii kun nu fayyada jedhaniitu ganda biraalleen naqu namoonni. Kan immoo kan ta'uu danda'u yeroo waaqayyotti amananii yookiin immoo gooftaa Yesuus Kiristoositti amanan abaarsi duubaallee jiraachuu ni danda'a. Namoota irraan illee abaarsi darbatamu jiraachuu ni danda'a. Kana immoo kan cabuu danda'u gooftaa Yesuus Kiristoositti amanuufiidha. Kanaaf namoonni atileetonni kan hin beekne jechuun namoonni miila dhukkubsatan baay'eetu jiru. Baqa hojii harka namaatiin kan miidhaman baay'eetu jiru. Isaan akkasii kun gara waldaa araaraatu dhaqanii kadhatamee fi akka isaan fayyannaan amana. Ani 2009 biyya galeen ture. Achirraan gara yeroon dhufu gaafa roobiidhaa waldaa araaraan galee gaafa sana raajiin akkasuma harkumaan tuqanii na bira darbanii achi galeen kamisa nan dhufe gaafa sana dhufeen shaakala nan gonno hojjedhee jimaata hojjedheen asiisa balaa kana duukaa shaakala deemaa jirra siin. Karaa sii kaane yartiin irra naannonee xooraadoochi irra bakka Meeksikoo irra gorreetti dhufuuf baanee mana halkan sa'aatii 11 jechuun bari'eera. Tun deemaa jiru natti dukkana natu dura deemaa jira. Tun hin beekin natti gurraachaa garuu ifeera. Waa baay'ee gaaf jechuun jalqaba konkolaataas natti bu'oolee isa bira nan darbee sareen dhufee miila koo jala darbee isas nan darbee kanaa booda yartiin gaafan ga'u boolli qotamaadhaan nagarre jechuun bari'eera. Ani maala dheeni itti ergee boolla meetira 8 keessa muudhe. Homaan ta'in hin bahe namni isaanii iyyan dhagee fiigee dhufe. Ana achi dhaabadhee shaan booyina nagaa gootiin jedheeni. Kanaa booda raajiin gaafa sana harkaan nan tuqne ta'e. Tubboon immoo inni gurguddaan sun akkas ta'e mataa korra darbeera. Bakki nani bu'ee sun immoo akkuma kanaa oogdii ta'eetu qulqullaa'ee ta'a. Dhaqee akkasumatti dhaqee bu'ee homaan ta'in hafe achii kee nan deeme. Booda irra ammas konkolaataan jidduu gargar nu bittinse isaan duukaa. Kanaa booda dhiiseen gale. Akka kanaadha amantii yoo ta'u raajiin gaafa sana harki isaanii natti hin buune ta'e dhugaadha. Yookiin nan caba yookiin tubboo sanarra bu'ee nan du'a. Yookiin konkolaataan na dhaa gaafa sana jedhee nan amana. Kana nan beeka. Amantiin akka kanaadha. Amantii jechuun bakka isa amananitti irratti of gatanii jiraachuu jechuudha. Nuuf immoo amantiin isa kanaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoositti amannee yeroo deemne bakka yaadne sana isa waaqayyo nuuf akka hiike sana gahuu dandeenya. Malee miila duwwaa jechuun fayyuma foon keenya duwwaa fiiguu hin qabu. Akka kanatti. Tole waldaa araara waaqayyo addunyaa egaa
ofiis hirmaatteerraa akka kanatti balaa hamaa wanta isaarraa waaqayyo si oolcheera. Atileetota akka keetiifis haa ta'u kan biroodhaaf waldaa araaraa akkamitti ibsita? Erga akkamii immoo dhaamtaaf isaaniif? Kanarratti ani irraanfadhe tokko abjuu gooti raajiin yeroo marra yeroo miilli kun dhukkuba ture kun yeroo deemu asfaaltii inni beeka short godhee lafaan na dha'uuf ka'a bakka walti akkas na buta utuma deemaa jiru asfaaltii abjuu gootiin yeroo naaf jedhu naa kadhatu raajiin naasuku maasii jinaa godhu abjuuti maasii jinaa godhu naa kadhatu deebanii immoo yaa waaqayyo hojjetaan kun haa darbu boofati ciniin miila isaa jedhaniiti naa kadhatan abjuutiin innaa miilli koo kuni Yesuumaan qabee fayya ani sadii nan himaa jechuun baay'ee waan walitti dhiyaannuuf itti nanaasa akka kana miilli koo amma nagaadha miilli koo nan kuffisus tun deemuuf kufuufan asfaaltii irratti inni bakka dhiigni keessan naannoo jecha yeroo sana amma garuu isa erga isaan maasijjinaa godhanii naa kadhatanii immoo nagaadha miilli koo akkan barbaade nan deemaa jecha waldaan araaraa irdii namoonni dhaqanii itti hiikamanidha jechuun amma yeroo teenyee televezyiiniitiin ilaallu namoonni caccaban abdiin qaban kan jedhamu yookiin immoo doktoroonni sibiilatutti galuu qaba ati fayyuu hin dandeessu dhukkuba kanarraa jedhanii ragaa kan qaban ragaan kan kennamee fi ragaa qaban yeroo achi dhaqanii fayyan caccabaan yeroo fayyuu dhukkubsataan yeroo fayyuu namoonni fuulli isaanii lamxaa'ee dhanni isaanii lamxaa'ee achirratti nan arga. Innaa isaan kun yeroo akka kanaatiin ta'u raajii masratiin waaqayyo ergamaa biyya Itoophiyaa yookiin Oromiyaa duwwaaf utuu hin taane addunyaaf kennedha. Maaliif namoonni hidhaa akka kanarraa dhaqanii yeroo hiikaman hanqarshiin isaanii isaan hin fayyisne beekumsi isaanii isaan hin fayyisne yeroo achi dhaqanii hiikamanii galan waaqa biraa hin amana malee dhuguma namarraa jedheen. Galatoomii dhumarratti nama bagattiin isin ga'e nama jettu yoo qabaatte dhaamsa hammachuu dandeessa. Abbaa koo Lammeessaa Gaarxoo, haadha koo Ayyaantuu Hundee fi wasiila koo Qanaatee Gaarxoo akkasumas obbolootan koo fi akkasumas hojjettoota TV Haraaraa mara hordoftoota amantaa kiristaanaa mara fi uummata Oromoo hunda baga ayyaana qilleetiin isin ga'een jedha. Tole galatoomii ulfaadhu. Odu galata odu galata odu galata odu galata efni nufse otaku galani kan kunombari otaku galani kan nuf kakate otaku galani kan Jesus dalate otaku galani kan efni nufse otaku galani kan Akkuma argamaa jiru egaa daawwattoota keenyas akka argaa jiranii waancaa hedduu fi meedaaliyaa hedduu akkasumas dorgommii garaagaraa irratti wanta argatte as keessa jira. Mee wanta kana daawwattoota keenyattis nutti agarsiisuu hin dandeessaa? Tole sin agarsiisa. Maal kun akkam baay'ata? Meedaaliyoonni kun meedaaliyoota fiigee argataa turedha. Walumatti qabaasaa? Walitti qabaasaa achi keessaa fakkeenya ani kun fakkeenya kaasuu danda'a bara 2020 magaalaa Londanitti fudhadhe. Baay'ee miidhaga namatti tola. Ulfaata iyyuu. Isaan kunis immoo akkasuma meedaaliyoota yeroo hedduu fiigaa ture fudhataa ture isaan kun. Iddoo garaagaraatti kanatti argatte? Bakka garaagaraatti kanan argadheera. Walitti qabaama isaadha kun. Waancaa kana immoo magaalaa biyya Chaayinaatti kan mo'adhee maraatoon. Maraatooniidha kun. Miidhaga baay'ee. Chaayiniffaan barreeffamee jira as irratti. Maraatooniidha. Namatti tola. Kunis immoo gimaash maraatoonii Ameerikaatti kanan fiigee mo'adhee argadheedha waancaa. Sadarkaa sadarkaa tokkoffaa. Tokkoffaa baateetu? 2019. 19 namatti tola.
Akkanuma kanas magaalaa Chaayinaatti kana fiigee argadheedha waancaa. Maraatoonii marratti jechuudha. Maraatoonii. Miidhagaadha kunis namatti tola baay'ee. Waancaan kun immoo biyya Itaalii keessattidha. Magaalaa Room jedhamutti maraatoonii tokkoffaa bahee kanan argadheedha. Waa'ee namatti tola. Magaalaa Room jechuun iddootti Abbabaan Abbabaa Biqilaa. Biqilaa fiigee seenaarra deebite jechuudha. Bakkatti Abbabaan Biqilaa luka duwwaa fiigee maraatoonii olompikii mo'ate. Tole Yeroo baay'ee jalqabaa. namatti tola. Seenaa cimaa qabdi jechuudha kun. Bareedaadha baay'ee namatti tola. Tole kun immoo kan maaliiti? Maraatooniidha. Biyya Turkii keessatti magaalaa Istaanbulitti kanan maraatoonii fiigee argadheedha. Sadarkaa meeqaffaa baate kana? Sadarkaa lammaffaa. Sadarkaa lammaffaa. Miidhagaadha kunis. Kun immoo Awurooppaa keessattidha. Magaalaa biyya Kolombiyaatti. Gimaash maraatoonii sadarkaa sadaffaa bahee kanan argadhe. Miidhagaadha kunis. Kunis Awurooppaa keessatti gimaash maraatoonii sadarkaa keessa bahee kanan argadhe. Kunis biyya kam akka ta'e garuu yaadadhu irraanfadhee jira. Gitaara wayii fakkaata wantichi. Fakkii gitaaraa qaba. Gitaara fakkaata. Qopheessitoonni waldorgommii sana qopheessanii qopheessitoonni suni gitaaraan isaan wanneen ispoonsera isaaniiti. Okay, gitaara oomishu jechuudha. Warra gitaara oomishanii dhiyeessanidha. Qopheessitoonni sun. Tole. Kanaaf milikkita isaarra jira jechuudha. Milikkiti gitaaraa. Yookiis immoo mallattoon gitaaraa kan irra jiru kanaafidha. Kun immoo biyya Jarmanitti magaalaa Firaankfurtitti maraatoonii sadarkaa tokkoffaa bahee kanan argadhe. Bara 2017 akka faranjiitti yookiis akka warra adiitti. Hedduu namatti tola kunis kopheetu irra jira. Miidhagaadha. Kun immoo London maraatoonii bara 2020 bara kana keessa sadarkaa tokkoffaa kanan bahee argadhe. Isuma dheengadda deemte sana moo? Isa dheengadda irratti moote jechuudha maraatoonii. Isadhaa kun hedduu namatti tola kuni. Seenaa cimaas qaba. Baay'ee miidhagaadha. Kunis immoo bara 2018 London maraatoonii sadarkaa lammaffaa bahee kanan argadheedha waancaa. London maraatoonii sii kennanii kanas hedduu miidhagaadha. Isa sana hojiinis gara wal fakkaachuutti dhaqasa tokkoffaa baate san. Isa kan bara kanaa jechuudha. Hedduu namatti tola. Kunis Ameerikaatti waancaadha. Biyya isaanii akka biyya isaaniitti kan kennamudha. Kana shillimmaata kanan argadheedha. Gimaash maraatoonii. Kunis immoo waancaa sixootaa naa kennani dabalataan. Gaafuma sana gaafa kana fudhattu sii kennani? Lamaasaa fudhatan? Kuni warra kiiloomeetira 5 qophaa'ee ture waancaan kun. Isaaniif qophaa'ee ani immoo kiiloomeetira 21 gimaash maraatoonii fudhee isan fiigee mo'adhee waancaan argadhe sana kana warra kiiloomeetira 5 jedhanii immoo sixoota kennaa ijoollota tokko haga 3 ba'e kennaa dabalataa waancaa kennu. Namatti tola baay'ee. Tole egaan akkuma argamaa jiru wantoota waancaa argatte akkasumas meedaaliyaa garaagaraa hedduu ati namni baay'ee kan inni si bare
London irratti sadeen gaddaa irratti hedduminaan egaa akka biyyaattis guutummaatti kan baramte garuu ati kanaan duras iddoo garaagaraa biyyoota Awurooppaa addunyaa kanarra deemtee dha kanati waancaa kana hundumaa argachuu dandeesse. Hedduu namatti tola. Waaqayyoo isa si gargaaris isaarraan si ga'e. Waaqayyoo sadarkaa kanarraan si ga'e. Waaqayyoon hedduu galateeffanna. Baay'ee namatti tola. Amiin galatooma sinillee. Tola. Bifama. Kana bute samira sida kana bute samira narra cabsuuf wanjoo morma korra narra cabsuuf wanjoo morma korra sida kana bute samira sida kana bute samira narra cabsuuf wanjoo morma korra narra cabsuuf wanjoo morma korra baru ko bedoni yomge kanani kansa kananoli You're good Mali. Sida kana bute samira sida kana bute samira narra cabsuuf wanjoo morma korra narra cabsuuf wanjoo morma korra sida kana bute samira sida kana bute samira narra cabsuuf wanjoo morma korra narra cabsuuf wanjoo morma korra Tole gaan dhumarratti carraan siif kennu nama galateeffattu jireenya kee keessatti nama galateeffachuu barbaaddu akkasumas nama baga ittiin isin ga'e jechuu barbaaddu yoo jiraate dhumarratti dhaammachuu dandeessa jechuudha. Kanan galateeffachuu barbaadu tokko maatii koo hin jiru. Leenjisoonni koo hin jiru. Akkanuma goddanyoonni koo hin jiru. Namoonni inni wajjin tireeningii hojjedhu. Akkanuma namoonni bakka jiran taa'anii yaadaanis ta'ee waa barbaadeen gammadan illee hin jiru. Galatoomaan siniin jedha. Akkanuma biyya koollee na galateeffadha. Namoota bagattiin sin ga'e jedhu maatii koo hundumaa akkasumas raajii masarat taa'ee hojjettoota TV Araaraa hundumaa akkanuma biyya koo hundumaa namoota na beekan hundumaatiin na beekanis galatoomaa bagattiin sin ga'een jedha. Egaan daawwattoota keenya yeroo bareedaa akkasii as magaalaa Finfinnee mana Atileet Shuuraa Qixxaataatti ayyaana qillee yookaas ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin bifa bareedaa kana fakkaatuun haala kanaan dabarsaa turreera. Yeroo nu faana qabaachaa turtan hundumaaf Waaqayyo isin haa eebbisu. Galatoomaa isiniin jenna. Sagantaa TV Araaraan qabu kan biroo wajjin yeroo gaarii isiniin jenna. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Irra deebiidhaan ayyaana gaarii.